akkama godhee keeriyaa dhalaayyuu waan godhee agartanii jirtanii harka isee waraanee waan baay'ee godhee jira jechuudha. Nama namaaf hinnaane nama namaaf qalbiin isaa hin cabne subhaanallah jiruma sana qofan arge. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya qaallitti kana waan isee danda'u hin jiru. Rabbi tokkicha malee waan isee danda'u hin jiru jechuudha. Waan iseen gochuutti jirtu kun waliin argaa jirra. Sobdee uummata irratti mudii qabattee ofii ammoo nama biraallee keeriyaatti bittee waan gochuutti jirtu niiraa kiyya fudhattee jechuun itti jirti subhaanallah. Wallahi hedduu nama ajaa'iba. Ani wallahi Yusufiin keessaan illee dhaqee itti dubbat jirtu ragaa godhadhuuti mootummaatti agarsiise harka mootummaatti kan jedhee sagalee illee itti ergeen ture. Garuu sagalee kiyya dhaggeeffatee ma'usee innillee isaaf hin mijanne natti fakkaata yeroo naa deebisuu dhabe natti fakkaata. Maaliif qaallitti wajjin biizii ta'utti jiru jechuudha. Saniif iyyuu naaf hin deebine garuu sagalee kiyya dhaggeeffatee jira. Qaamaan arguu baatan yookaan ijaan arguu baatan viidiyoo qaallittiin kun dalagaa jirtu yoo agarsiisan ragaa ta'uu danda'a jechuudha. Saniif iyyuu osoo harka mootummaatti kennan yookaan immoo akkasiin biyya galtu godhanii hanga tokko yumkiin tarii hin danda'ama waan jedhamu ofii kiyyaa kan yaada jechuudha. Kun yaada dhuunfaa kiyyaati. Wallahi andirraa hedduu jirri suni daramaa jiran tokko Mangee tokko Suleemanii. Suleeman sila akka godhan godhutti jiranii Mangee illee nu geessi bakka Yusuf jiru nu geessi jedhanii rakkisuutti jiranii. Uf yaa Rabbi yaa Allah du'aa himaa goonuun mee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya mee du'aa haa goonuu fi ani daawwattoota kiyya wanni inni asirratti ol ba'ee dubbadhuu fi akkuma sagalee taanuuf jechuudha. Garuu namni tokko tokko koomentii jalatti na arrabsuu eegalee jira. Galatoomaadha garuu darbee namni na eegalee jira jechuudha. An takka arraballee namaan jedheen beeku wallahi koomentii namaa sinuman ilaala. Viidiyoo namaallee numan daawwadha jechuudha. Wallahi koomentii yoo ta'e darbeen koomentii namaa godha malee an koomentiillee namaaf illeen keenya dararamanii dararaan isaanii waan xiqqoo natti dhaga'amuuf jecha akka sagalee taaniif akka rabbi du'aa rabbii kadhannuuf jecha viidiyoo irraa waraaba jechuudha malee wanta biraaf miti. As keessatti wanti narraba godhadhee isaan arrabsellee hin jiru waanuma isaan irratti deemaa jirudha waan hin dubbachaa jiru jechuudha. Warri na arrabsanis galatoomaadha. Warri komentii babbareedduu kennan isiniin jaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Akkasii inshaallah mee gammachuu isaaniitti rabbi walitti nu haa deebisu. Wantiin ibsachuu dhufu yeroo isaan gammadan gammachuu isaanii yeroo isaan gaddan immoo akka sagalee taanuuf akka du'aa goonuuf jechan dhufa malee waan biraaf miti isiniin jaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Akkasii gaa viidiyoon qabadhee dhufe kana fakkaataa isin tola subscribe like share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura.